Kanti, assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Boo Seenaa. Akkam buraga? Ay, boo Sute. Aboo akkami? Aboo akkami? Ulma jirta? Fayyaadha. Jirta. Nagaa. Akkami? Jirta. Nagaa. Jira kunoo. Jireenyi akkami? Bareeda. Alhamdulillah. Taa. Hai. Haati manaa hoo? Haati manaa ganda isaanii kan ilaalattee kutte. Maali ganda sa'a qabaa miree ganda akkamitti isa? Guyyuma wanti deemanii? Oo maalitti beekna oo akkumatti ana harkaa waa dadhabnaa waa na biraa kutte. Maali gaa gaafa waa dhabamu mana sana keenyatti galettee duraan dhufte moo namni haa jireenya gartee jireenya akkuma gartee malaa godhee gaa wajji karaa dabraa maali gaafa waa dhabde nan galettee gaafa sun duraan isaa fudhatte moo? Duraa waa galallee hin jenne amma dubbumaa jabaatee. Maali? Aboo dhiisee adeemtu anumaa oofteeti. Akkamitti moo? Aboo jireenyi gaarii ati timaatiin tokkichi firii takkittiin qarshii beekamu taateeti. Ajaa'iba. Aan kan siran dalaga guyyaadha. Haaya. Kan maal wanni nan guyyaa dalagu sii wajji jiraatu miti ana qofaa jiraachisuu dadhabde hoo. Ajaa'iba yaa dhuga baanta. Maali ammaa daabboo goyyuu nyaattu taata? Awoo tanumaan gaafuma isinuu firuma lamaan tana. Firuma lamaan Daabboo tana. kaa isinuu takkittumaa bara tana dura. Nyaadhu waamee tana qabadhoo. Isinuu haga tanaa dubara tun siifumaa waa godhe yaa'u. Tanumaa goyyuu nyaatu jirta. Dhiisi warra nagaa duraan oolumaa gaajaniiti. Hoo Namni qabbi. akkasii qabu uumii keenya rakkoo qabu nyaatu. Awoo qabadhu rakkoo qabu. Qabbi tanuma waliin keenya. Yaa warra jaalalaa waa xiqqoon afaan diddibatanii jireenya. Awoo Haaya. Awoo akkasii. Akkamitti jirta duba yoo dalagaa yoo kami? Awoo dhiisi dalagaan zabanaa tunis. Haaya. Eega biyyittii waraana jedhan tana dalagaan ammaan tana akkuma nutti tattaate boo jireenya nutti qaalee rabbii wanni achirraa argannu nuti didee galle humaan hin dalagne dalagaa akkasumaa wajji dalagaanis hedduun ni jirtu boo. Aboo waan kana akka qabaletti akka yaadanii maal jedhan sun asirraa oloo kana mootummaa kana uummata fa'aa isin qaban. Awoo mootummaa dhabuu kanatti dhiisi tabira irra jira. Mootummaa gamaa gamanaa biisii godhanii zaas deebi'ee waan tana furmaatitti nu fiduun qabu wal. Ee kanaafuu yaadatu jedhee gamaa gamanaa itti hojjee barasas. Alla boo isatti heddummaatteera. Yaawwa dhuga baanta yaawwa jireenyi Itoophiyaadhaa kun haala kanaan bara itti fufnaan hedduu sodaachisaadha. Woo fuuldurri biyya tanaa akkamii? Hoggan jedhu. Fuuldurri biyya tanaa kun gaa'unoo. Bifa halkan daabboo takkitti tana nyaannee bullu kanaan. Bifa sanaan gaa'unoo amma mana keessanuu akkumatti diddiigee booda akkumatti diigamuudhaaf oolu. Qaala'insi jireenyaa amma ammaan tana mana nu diigee booda biyya dabree biyya diiguu deemaa. Deema. Yaa burraaqaa fi yookaan isin jedhe. Alla aboo wallaahi. Waan takka gartee amma jireenyi kun qaaleeti. Waan takka bara rabbi malee homaa hin qabnu. Yaa wallaahi. Ni rabbi haa kadhannu rabbumaan biyya sana karaa nagaatti akka nu deebisu gartee. Yaa amiin yaa wallaahi tanuma kadhannaa. Yaa boo sodaachisaadha diidi rabbi kadhanneetu yaa furmaanni yoo nu dhufe malee mootummaan isin qabanii itti jiranii itti jiru isa duraa san malee ta duubaa sana quban qabu. Isa sitti heddummaatti egaa innis mee barinnis akkuma godhu beera. Yaa boo dhuga baantee inni isin ittuma jabaatte dubbi waan magartee nurra jabduutu qabinsa. Maa miti gaafa garuu amma naannoo Amaaraa irraa callisiise. Fan maal jettan sanii nama ati walitti jiran jedhani gaa callisiisuu kanaan barre amma dura. Sana ammaan tana biyyi xiqqoo tasgabboofte fakkaatti. Akkasiin karaa yoo babbanamee jira. Amma karaa Baardaarii fi karaa akkatti wanni kanaan babbanamee jedhani. Aboo ammas maalitti beeyna uffatu hin qabbanu isaan dura Eegoota biraatu eegala barra sabumma duraa waan beekne waa barsiisanii kunoo biyya jeequtti jiran. Uumaa miti garuu hundinuu ni dabarti wanni hin dabarre hin jirtu. Inninis hingaa haguma gartee wanbara kana turfatee gad taa'ee jalatti kan ilaalu eeggatu jira. Ni haa rabbi haa gargaaru isaa. Isas rabbi haa gargaaru boo nuti amma tasaniitti dhiisnee jireenya keenya dadhabneeti. Kanumaa dadhabne bari yaa dhuga baantaanii hunu dubbiin daabboo takkatti nu harkaa galtee badhamu. Yaa Yaa jireenya daabboo takka. Amma kan Itoophiyaa sana yoomuu nu dabarte laata dhiiroo. Aboo tana hin beekne dhiisi. Yaa Waaqayyo keenya kaati yaa Rabbi. Waan ati dhuftee ateetumaaf dhuftee atummaan afaan na qabdee bee arge gaafaati manaa afaan dhuftee nu bira jiraatte bee akka nuti isaan ulaalle bee ilmaanii hojjetan. Yaa burraaqaa keenya barra anis numan jaamalee waa darani dalagatti hin jiru barga gadaa kana fa'aa waan achi gad dalagne kan kontoraata moo maal jedhan takka kan silaa nu dalagsiisanii maaliif dhume baay'ataa dhume gaddaa jedhanii sumunii takka malee gara boo halisoo. Alla dubara yaa idumaan manaa maali jirti? Aboo wallahi kumaa fi akkatti nu. Maal namumarraa waa liqeeffadheetin suuqirraa gartee waan hunda bitadhu akkasitti bulee kalee galgala. Aboo duuba bara Waan bara. Irra wayyaa taate jeetin bara irraa osoo dhufee waa si gaafadhu afaan na qabdee maaliin jaarii bar. Duuba ani fi xiyyaafuun qabu bar arras anuma kan guyyaa dalagaa waliin beekanis amma galgala irra maallaqa fudhanne erga duuban gale. Jaartiin osoo Atis moo? Jiraatte anis akkasuma jaartiin osoo jiraatte mee akkamaa ta'uun kun. Namaan agar argadde una furtee bara deemuun isiidhaa sun anuma gammachiisee. Ati anati gammachuu keessatti amma daboo kun. Bara fuula fudhadhee siin jee. Yaaboo. Isii qofaa miti, gubbaan ilmaantu jira, ilmaan sunis amma akka carraa ta'e ilmaanis fudhattee kutte bara warra isaanii.